har'a malee waan sirraa bareedu hin hojjenne. Erga karaatti baate fuulli keessa isaanuma fakkaata. Hojjaa keedha kana taanaan isoo akka warra qaama guutuu hin qabneedha. Adaraa qarshii 5 qarshii 10 na biran darbinaan jettu fuulli kee isaanuma fakkaataati. Waan sirraa bareedu qabatte mara. Maallaqni na bira jira. Daraara meeqa taa'e? Daraara taa'e. Taa'in siin jedhe. Siini qoosi siin jechaa jira. Kanaan garuu qoosaan natti. Maalan qoosa? Akkati maallaqa hin qabne wallaalee ni qoosa. Dhugaamini akkatatti waan shanillee hin qabne waan tokko qabda amma. Ooyi daraara sittanii mana dhaggeeffadhatu. Waan innas taa'aa jiruuf sii galeera moo callumatti haasoftaa? Yeroo daabboon hojjetamu foolii isaa quuftaati malee waan ittiin bitattee nyaatu hin qabdu. Isa dhiisii waa'ee amma waa'een qoonqoo na qoraan jiru naa. Qoonqoo yoo ta'e otuma buddeen utuu nyaatiin ji'a 5 taa'eeyyuu akkaniin huqqanne beeku. Kutaa 8 bira dabarteetta maalti si qoree? Amma kutaa 8 miti. Lafa daraartuuni amma asirra ol baate. Suuqii dhaqaa jirti. Feestaalii gurraacha baatti shunkurtii waan bituu dhaqeelatti fakkaata. Engaddamoo naan jettee darbite. Jajjibbaadhaan. Argiteetta inni? Jajjibbaadhaan. Maal kan fakkaattu nagarta. Isa kan keetii beekta. Nama harkaan siilame fakkaata malee nama ji'a eeggatee. Ilaa daraara na dhaggeeffadhu mee na dhaggeeffadhu. Nama guddaa ta'uu keetu hin beekumsi dha dhiifama naa godhe. Garuu jechuudha na dhaggeeffadhu. Ilaa daraara. Maali daraaraa maali maal isaa ofitti kolfitaa? Namus gabaanuu daraara. Jedhee sitti kolfaa yeroo maasa ati immoo maal beektaa? Daraartuun amma gaafa dhuftu waan jettee duraan jechuudha. Amma garuu jennee wal dubbisu akka warra waldaatti wal dubbisutti kan. Argitee deemanii faarfattoota gaafa mucaa dhattee si baatti misheen. Mucaa Kiiloo 18. eeggaddamoo waa isheen jette. Hey bijoo dhaan jette. Bijoo dallaarraa bijoo dhaan jettee nan gammade gaasanii. Isheen nan argine egaa dhokadhee erga isheen bijoo dhaan jette dallaa isaanii jala dallaa isaanii immoo gimbiidha hin argamu ani immoo jaan koo gabaabaadha jala dhokadheen my god utuma si baattee yoo hin dandeessin kiiloo 18 kaa maal taa'e jaalala irratti durbi nama baatti dhiirris durba baata wal ba isa duriisti keessaa hin baaneen na dhaggeeffadha adama isa dur namni nama baata biyya keessan. Ati isa abboota keenya irra jirta. Abbootiin keenya wal in salphatu baqqam. Wal baachuu dhiisiiti. Waluu dhungatanii safuun cabse garuu dhiifama naa godhe. Biyya keenya sireeti nama baata malee namni nama hin baatu. Si tuffatanii si baatu. Biyyatti dhuftee murteessa kaabbeessa. Nuyi gaafataatti dhalanne magaalaatti dhalanne magaalaadhaa bakka mana suuraa tuudhatte wal baatoo duwwaadha. Magaala inni teettu immoo diimina koo naan rabsuuf jedha. Magaala waaqayyo iyyuu gurraacha nama busha. Malee ati mee garuu wanti naan gallee. Maal haa ta'utti ammatti qo'i daraartuun si jaallatte haa inni jaallatamiyyuu. Maal haa ta'utti re? Daraartuun. Daraartuun leedhis. Amma waa'ee daraartuun dubbatinii. Waa'ee daraartuu hin dubbatinii. Daraartuun go'adanyaa saatinaan jechuu dhageenyaanu. Go'adanyaa daraaraa samataa maluutii jedhamne jennaan na dhiiftinaan. Mana rabsi. Adaraa waaqayyo waan sitte hundaa'uun ka'ee wal galime. Amma shunkurticha bittee dhufti asirra dabarti sibiira taa'u koo arginaan nan dubbistu narraa hundaa'u garuu si'achillee hin deebistu taa'iyyuu taa'i achirra galti natti fakkaata mana. Inni rakkoo hin qabu. Waan ani jaalladhe agarteettani. Dhaggeeffadhu gidduutti na dhaggeeffadhu gaafamme aayichaa qajeelume ijoollee safara isaaniillee naan jedhu. Ati amma isaas jaallatee shamarran. Sitti yeroo dabarfachuufi mucaas garaa nu qabsiisuu hin danda'aniiti si tuffataniiti. Anaam maali gaafa ati silayyuutu fuutes si'achi ijoollee baay'een godhattu. Maali dhabdeet takka. Shamarran waggaa 45 booda kan dhaladhaam. Ati iyyuu maaliituma qallabumaan yoo godhatteedha qallabumaan jechuun sayyuu ganamaaf galgala yoo qallabamtee akka sangaatti. Simboo agarteettani waan ishee fakkaata. Qoy. Amma gaaffii baay'isa fidde yaada baay'isa. Simboo sana mee akkamittiinidha kanatti fixattee simboo amma tokko bareeduuf kaati. Badaan bareedu garuu akkamitti garuu isheen durba sii wajjin haasoftu simboon argee. Ergoo dhalatteewu miti. Ana duukaa. Kan naaman. Isheen nama biraa duukaa si naasoni anis nama biraa duukaa naasoni. Ani dhiirummaan naqadhee isheenis kan fidde. Kana kaa hin gammaddeen gaafa si argitu argeera. Gaafuma si argitu mee gaafa achutti si argitu waansa
ette enna kolfit durbi sattin kolfitiin jedheen salpha malee Fuuldurri koo ifa kaa. Fuuldurri koo ifa maaf hin kolfu? Maaf hin kolfitu? fuuldurri koo ifadhati kanaan silaa ifa dhaqo Haaseen haasootu beekamaa. harki kee immoo harka duriiti waan ta'eef nama hin gashu harka durii kaname nuyi alaa nuyi warri ijoolleen si'an ala Oduu bayeessa gaafii bayeessa fiddee amma immoo ijoollummaa keessa jaa. Maatis adaadaa keetti baatee rifeensa fuulaa dhabde malee hin beeknu nu. Hin beeknu nu. Murii kee hin isa beeknu. kanadhis yoo barbaadde waraqaan lidatii koo dookimentii haadha koo keessa jira fideen sitti agarsiisa inni isa dhiisiiti mee akkamitti simboo sana mee akkamitti fidhattee maal wanti Nama gabaabduu dullumni irraan beeksisu seedhanii fidhattes malee. natti mii waa'ee simboo Akkan itti fixadhe. Akkaawwantiin banade feesbuukii jechaadha. Annamaadhaan hin galee laala. akkasa ta'u malee anoo suuruma kee irra keessa see inuma guute kaachoo kan ka'e mobaayilii Mobaayilii sanaanii mobaayiliin sunan saadha seeti isheen. San itti hayi jenna hayi jedheen nan amansiisee wal arginattee sa'aatii sana immoo kaffaltii mana barumsaa godhadhodhanii maatii maallaqa naa buusanii jiru. Achuma baajaajii kontoraataan qabadhee achi keessa gallee hin dhannee nyaata na jaji. Biddeen lama na jaji. lafa taatanii biddeen lama Lama taanee biddeen lama na jajee maal ajajje kaasa'u maaloo faffatoo tokkoo fi nyaata gosa gosaanii tokkoon ajaje. ndeessee faffatoo Maal hoo dhageessaniyyuu si nama salphaa kanaaf hin kabaja laadde si dhaggeeffataa oole. Ciikiidhaaf faffatoo ciikiidhaaf Dhaggeeffatu gaa. Inni nyaattee mini ani durbi. akkanaan godhu malee Ani durbi maa furdattiin jedha. Isheen nyaatan gashiitu isaa. faffatocha fixa Asiin gashitee asi gashitee asiyyuu gashitee isaan jedhe natti hin argin hafe malee. silaa udubba jala faffatoo keessee komattaa'e isumaa waan akka xibsiifaan bittuu maalu gorodiifaan bittuu waan isheen dandeesse afaan keessa naannesse ittumaan illee Isas barteetti isheen mastiikaa naannessuun afaan keessatti isas barteetti isheen. isaaf yaadda Nyaattee ammas nan ajaji. Isas amma egaa xinnoo nyaata qannasteeti suuta itti nyaata. Maal dabalatti faantaa tokkoon ajajeef ispiraayitii ajajeef. Dabalte gidduutti seekittee dhufee laala gadi boolla keessa kotti. isheen Gadi keessa kotti. jedhi itti fufi Achi booda gaafa nyaata sana nyaannee finnuu fi ani fixachuun takkama ta'e. Hin majjoote amma dhugaatii alkooliitti nama macheessa dhani nam jaalalli nama macheessa. jaalala keetii Lafti dhiyeera. Lafti dhiyeera moo? maalitti bittee Biraazariin tokko yoona. Faantaa dhaka. faffatoo faantaa Faantaati macheesse jaalala macheesseen sin jedha. Lafti dhiyeera biraazarii koo tokko wadhufu nan du'at. Nan du'a. Yoo biraazariin Onnee ishee tokko qabatti immoo. Onnee qaqqabatte. Onnee isheen gale kaa jaalalaan. Achi booda erga gaafasiiti anis nan fixadhee oluma bira hin bulle malee akka haadha manaaf abbaa manaatti waamamaa jaalalaan jaalalaan isheenis na jaallatteetti anis ishee jaalladheera ati immoo dura maal goota beektee qabeenyaa kee walitti qabachuuf tiskituu loonii taateeti baraa buute amma gaa waa'ee kee Dhaggeeffadhu. maa waa'ee kootti darbina waa'ee kooniis amma namni maal kee jaallata namni maal kee jaallata dhaggeeffadhu kaa Kerediitiin sirra jira teelee karaa teelee gortee beektaa karaa teelee gortee hin beektu amma kana booda dura kerediitii ofirraa baasi dura fuula kee kanas immoo akkuma shamarraniitti dibatoota garaagaraa feerii faa maal faa dibiiti gurraacha kana gara diimaatti jaalala baafachuuf moluoo gara maaliitti moluoo moluuni wanta callaa gaarii baasuudha kan coqorsirra hin jiru miti lafa ani uummata koon gargaaraa jira kunoo kana laalin kana Uummata laal gargaaraa lafti jira. kun xaa'oo waan ta'eef waan akkasii baase wanta waan gaarii ta'eef lafichi koo gaarii waan ta'eef coqorsa kana baase baga coqorsa bira ta'e hin hundaa'u gara laafessa ta'uu koodha maleeti har'a qoy natti dhaggeeffadhu natti hin taatis anis sittan hima utuu nama gaashaa taate utuu nama sammuu guddaa qabu taate maal sammuun kana caalu jira guddina isaa mitiif baay'ee sababa amma kubbaa gaa guddina isaa siin jechaan jiru gub si haa godhu kubbaa kaasii hodhitee haasotoo isaa kubbaa hin dhageesse malee isaa immoo dhaggeeffadhu kan ati hin dachii dhufte hunda geesseen immoo gara laafina Akka koodha eebo. malee gara laafina koodha malee mee
maatiin kaffaltii mana barumsaa godhadhu naani eenyudhani dhaqatee nyaata shamarran nyaachisa. Kana ka. Gara laafina hin qaba. Uummata bara Uummata durii- gargaaraa jiran. Uummata gargaaraa jira. Shamarran immoo haadha uummataa. Sammuu- Tu shamarran hin jirtu ta'e immoo oliin hortu. Isa immoo maaliif? Duukaan odeessan. Dhaabbata gargaartaa maaf hin dhaabne tamu gabaabaatti. Nama gargaarta bini? Dura nama dhuunfaa gargaareen gamtaa gargaara. Akkasii? Ani amma fuuma koo mootummaadhaan. Ati Ani amma na mootummaadhaan dhaggeeffadhume. filadha. amma iyyuu baay'ee na qabaa jirta. Amma namoonni shamarran asirra daddarbaa turan jechuudha. Utuu ati hin jirtu ta'e haay naan jedhanii darbu. Kana beellaa naa bitaa kottaa Haay jechuudha. ilaala haay naan jedhanii darbu. Qashtii faanaa jedhu tokko tokko immoo keessa baane qashtii naan jedhu. Yeroo isaan akka naan jedhan keessuma kooti. Jedhan immoo. Uffata malee waggaa tokko Utuu itti mana ilaalan kiraa dargaggeessa. anammoo utuu mana kiraa hin jiraadhu ta'e jechuudha. Mana kiraa hin jiraadhu ta'e yoona shamarran tokko lama sadii afur fuudhee. Garuu immoo Namni nama gaa'elaaf ga'e wallaalaa kana irree ilkaan qorokkorannaaf hin taane baattee sima duukaan odeessu. waan gali gaarii gali si gali duukaan na biraa gali. odeessan. Waa'ee namaan beektu galati. Na argitee dhiiste malee kadhataa jirta. Amma yoo Nama durii wajjin haasa'uun gali. Na argitee kadhataa jirta. Maal ta'e kuni? Yartuu kana kadhatu. Yaada durii qabda nama duriidha. Anoo simaaf hin kennu. Kenni immoo kame. Kenni. Yaa- Biran darbiinaa. garaa- Biran darbiinaa. Biran darbiinaa.